Hojjennu namni illee beektaa otoo jarate yeroo yookiin paastaa mucaan mo'amu sana nama baay'ee viidiyoo irratti hojjete. An keenya irratti garuu namoonni baay'ee dhiibbaa uuman illee hin jiru. Mucaan kun gaafa irra darbu yaa tuffanneetuma dhiisne, bakka yoo afees rakkina hin qabu jenneeti. Yeroo baay'ee walii sagalee haa taanu, viidiyoo namoonni baay'ee walii haa hojjennu jennaa. Kottu mee maakii beektaa? Maatii yeroo. Ijoollee baay'een qaban bareedduu dhufu sa'aatii isaanii hin nagaan. Isa kana hoo beektaa miiliyoon mucaa shubbisu? Nin beekame. Ayyee. Eessanii? Jirtaa? Nagaa. Nagaadha. Wallaahi lammii ati jabaadhu ishee dhugaa. Akkuma Milkii Lammii jedhamti. Hordoftoota 100,000 qabdi TikTok irra. Maqaan keenyuun himma. Amee Lammii Gammachuu Beenyaan Jima. Goobas. Guddadhu akkamati? Akkasii jecharti. Akkam? Nagaa. Mee nu wallisi wallee wallisuu hin dandeessaa? Sirba sirbime. Kana danda'a. Induuni amarree jira. Induuni amarree jira. Oh. Faanni kun. Faarfannaa. Faarfannaa jettee ayi bakka waanuma qabatte waanuma mana keessatti jabeessan qobaziidha. Waluma keessaa. Ilaa gabaanoon immoo kinoo Tullu Boolloorra gara magaalaa Holataatti dhufee asan jiraadha jedhee nu bira jira. Ingidihi amma dandeenyuun akkasitti walitti olaa jajjabeessu nun jedha. Maatishaa koo sa'aatii yoo haasaa qabaatte illee Dhaamsa. dhiifama. Haa jechuun kiyya adda iddoo kun haasaa hordoftoota ishee hojii boo qabatte. Wallaahi lammii ati jechuun akkuma maqaa keetiiti. Lammii jechuun maqaa mataa isattuu lammiin lammiidhaaf janna beektee gaafa uummata keenya wal tokkoomsuu uummanni keenya akka tokkoon barbaadu jechuudha. So akkuma maqaa keetiiti jabaadhu sin jaa, wallaahi nama hedduu dinqisiifatu keessaa nama tokkodha, akkasitti beekii jabaadhu. Naa jiraadhu maatishaa koo, galatoomii, nu ulfaadhu. Nama keetti qabaachuun keenya iyyuu waan tokkodha. Dhugaa dubbachuudhaaf nama balance godhee gara tokkotti harkifatu miti ati. Yeroo baay'ee hojii kee nan laala waan ta'eef ድምፅሽን በጣም ይወዳል ይሄኛው። Galatoomi, shukran. Ayyee sittaa tolimmaa koo. Ayyee nagaan tura. እሺ። Garuu bargaa'is nama hedduutu dhiifama naa godhaate amma isa osoo ta'e nama hedduu sagaleen keeni bareeddifaa naan jedha. Ani bar garuu sagalee tiyya gizee namni viidiyoo mana keessa taa'ee faana bira taa'ee sagalee tiyya faa na dhageessise hin aaraawan. Sagaleetumatti sagaluma tiyya tanaa dhaga'uun barbaadu. Garuu nama akkas ምንድን ነው ይገርመኛል። እሺ yaa uummata Oromoo. Maakush koo dhugumaa. Mahammad follow tolchaa, warri nama 2600n Mahammad follow tolchaadha yaa guys. Yaa Oromootii yaa. Maakii natti heerumii, jaarsa qaba, wallaahi laazim jaarsa qaba, jaarsan qaba akkas jechuudha. Lubbuu lakkii miti boo. Lakkii. Lakkoomsa lammii amma biraa ba'ee dhaqi, lammii jee search godhi, bireedduu achi dhaqii ni argatta ishee. Haaki jummaa hin salaattu na zaannee bari laamma. Isin salaattanii? Bakka nagaan turaa, guyyaa gaarii qabaadhaa, hin azaannee azaanin eeguu jira baay'ee taa'ee. Na baay'ee baay'ee isin jaaladha. Nagaatti ishii ni hordofchu guyyaa gaarii qabaadha. Guwaaddenyaan teellee hin jirtu amma zabana ammaa.